sababa koo bariituu barraaqa subii saaqinsa ganama lafaa komiidhaan ani gala ufan waaqatti lafafaa maaliifan dhaladheen of gaafamaafan dhufe gara lafaa dimimmisa barootaa miixuu baha gaara kaayyoo hiixadheen ofii koo dhabee gad taa'een abaara aayyoo addunyaa jarsagalii addunyaa maa yaaddoon qabne maafan achi keessaa bahe maan achitti hin dhangala'ee bishaan ta'ee maaliifan achitti nafne dhiigni titee ana ta'e maaliif dhiiga ta'e hin baqne wargama koo dhiphuu yaadaa wixxifadheen itti yaada of ariihee of barbaadaa of baqadhee amma of gaadaa jiruun maali jireenyoo ani maali ani eenyu maan jiraadha maal jiraachuuf sababni yoo jedheen of gaafa of jeeqa amma fanjaja of qeeqaa meeqa jaaree meeqa diigaa qollifadhee dabalachee yaada buusee yaada baasee galagalchee gaaffii baay'ee of gaafadhee bujunjuree dhukkubsadhee itti dhiisee harka laadhee keessas turee iyyaafadhee hinjiru deebiin argadhee kunoo har'as yoon ilaalu duniyaa keessa koo gaaffii maxiyyaa maaliifan uumame maaliifan jiraadha maaliifan uumame akkamitti eessa meeqammoon jiraadha maaliifan uumame jireenyumtuu maali jiraachuun maalidha jecha gungummii koo hasaasa koo lola sammuu iyyaafannaa koo waca keessaa gaaffii yaadaa dhukkubbii yaadotaaf aadaa anaa jiru gaaffii wajjin bujunjuru dhaba deebii danuu jooru itti dhiisee abdii kutee jiruun dhibee duutis didee jedhee anaa yaada kuusu abjuu guyyaa baasee buusu na argatte anaaf ifte gaafasuma jalqaba koo galgala koo jireenya koo sababa koo kaayyoo jiru fedhii kootis injijjiifte battaluma atnaa ifte yommuma atnaa galte gaaffii koo hunda saangate golloonnee koo ifaan guute hiika jireenyaan argadhe jireenya kootti kagoote edaa akkasii jireenya jechuun sumadha jiraachuun kan koo si'iifi sababiin lafarra turuuf an hojii kee hojjechuufi nama akka koo hiika jireenyaan beeknetti hiika jireenyaa himuufi biyya lafaaf siin ifuufi addunyaa dhama dhabetti soogiddaa'ee mi'eessuufi ati maaliif hin jedhamtuuf hojii keef hin gaafatamtuuf sababeessan dhiyeessituuf akka namaa hin dirqamtuuf isaaf malee an hojii kee hojjechuudhaaf maalan qaba maal kootu malee akka namaa hin dirqamtuuf isaaf malee an hojii kee hojjechuutiif sababni koo maali maal kootu malee garuu erga jettee atu na waamte hojii keetiif na amante takkaan siisu dhugaa keemuu ani dhiisu fayyisuu kee lakkin dhoksu haasaa guyyuun si godhadha faarfannaa koon lallaba koon jireenya koon sin himadha akka ambaasaaddarummaa koo waa'ee biyya koon himadha afaan ta'een ergameeraaf jaalala keen dudubbadha akka ambaasaaddarummaa koo waa'ee biyya koon himadha afaan ta'een ergameeraaf jaalala keen dudubbadha dadhabbii koof malee humnan qabuuf malee hin jabaadhuuf malee akkan si jaaladhuuf ganamaaf galgala dhimma kee dhimmama hojii kee hojjechuuf ergaa kee si dhaquuf wangeela lallabuuf siifan abboomama ilaa jaalala kooti iddoon geenyeef malee umurii koo miti guyyoota koo miti daqiiqaan tokkoyyuu waan biraaf hin malle anuu amanamee hojiin naa kenname anuu jaalatame akkan jaalatames mul'isi jedhame hojii ulfinaa kana qooda akkan qabaadhuuf anuu ayyaaname homaa nan bifadhu homaa hin qusadhu ofiin qabuuf malee isatti naalaatti sitti hin waakkadhu homaa nan bifadhu homaa kun qusadhu ofiin qabuuf malee isatti naalaatti sitti hin waakkadhu cubbuutti maaruu kee lubbuu fayyisuu kee jaalala cubbamaaf cubbamtee du'uu kee abbaatti araarsuuf tokkicha ta'uu kee ormas firas diinas qixa jaalachuu kee cubbuu awwaaluudhaaf du'a nuyiif malu ofii kee du'uu kee qajeelummaa kennuuf du'aa kaafamuu kee hundumaattan hima ana nama ofuu jaalachuu dadhabe cubbamtuu yakkitu gaariin irraa dhibe ati inni qulqulluu mudaan sitti hin jirre jaalachuu dandeenya ani isheen cubbamtuun akka dubartitti urgooftuu koon cabsa erga natti jette erga nan tuffamne michuu cubbamootaaf firoora yakkanii jedhamuun kee nafne urgooftuu koon cabsa imimmaa nan cobsa urgooftuu koon cabsa miila keettan bo'aa rifeensa koon gogsa urgooftuu koon cabsa sibira tuttureen yaada kee dubbisa urgooftuu koon cabsa ija imimmaaniin ija kee ilaaleen jaalala koo ibsa urgooftuu koon cabsa abboommi guddicha fira qofa miti diina koo jaaladhe jaalalaa gaabbee hundatti mul'isa ergama guddicha wangeela lallabee dhugaa kee dubbisa
egaa dhaqi jettee akkana abboomte nan dhaqamchuu kola kana ergite dhugaadhaan jabaadhee mudhii koo ni dhadha ka gonfoo sibiilaa fayyinan gonfadha loltuu mootummaa kee ta'een siif hojjedha uffataaf kophee koo faaya miidhaginaa wangeelan godhadha misiraachoon hima dhugaa keen dubbadha nama na argutti siina mul'ifadha misiraachoon hima dhugaa keen dubbadha nama na argutti siina mul'ifadha sichi yoon jiraadhe hojii kee fantura yoonan du'atees dhumni koo si bira egaa dhaqi jettee akkana abboomte abboommii tokkicha sababa jireenya hargansuu koo goote kanaaf sichi yoon jiraadhe hojii kee fantura yoonan du'as ta'e dhumni koo si bira.